Wallaahi as jiraatuun ati gammaduun nuuf faayidaadha. Warraa ijoollee mana madaamii jirtuuf dhugaa rabbii jechuudha. Kanaaf ganniin eenyuma caalayyuu oolmaa qabdi uummata keenya kana biraa. Eenyuma warra asirraa fakkeessu kana caalaa serious, wallaahi laaziim. Garuu namni inshaalla rabbii ati yoo dhugaa kee dhabde illee rabbiin dhugaa kee si haa baasu. Rabbiin akka garaa kan keetii si haa godhu. Ganniin gara laafettiidha. Ati nama hunda xiqqaa guddaa hin boottaa, xiqqaa guddaaf hin dubbattaa, xiqqaa guddaaf mataa kee gadi qabattee yeroo baay'ee asirratti booyaa oolta. Namarraa yoo dhabde immoo isarraa hin dhabdu jechuudha. Rabbiirraa hin dhabdu, namarraa abbaa feetirraa yoo abbaa fedhe dhugaa kee si jalaa dhoysa. Yoo abbaa fedhe haqqii kee si jalaa dhoysa, rabbiin si jalaan dhoysu sii galee. Kanaaf haadha meeqatu du'aa isii godha? Haadha meeqatu sababa keetiin imimmaan haqate? Haadha meeqatu sababa keetiin gammade? Nama meeqatu sababa keetiin biyya isaatti gale? Meeqatu rakkoo keessaa bahe? Warra akkasii suni du'aayin isaanii, imimmaan isaanii, gammachuun isaanii yeroo akkana kanaaf immoo siif si fayyada jechuudha. Namoota asirra deemanii amma fakkeessan kana hundaa hedduu caalaa ka haga inni haqa qabu hin jiru miidiyaa kanarraa. Yoo dhugaa namni rakkataa bira dhaabate haqa qabaata. Yoo dhugaa namni akkanumaan nama yaa'anii famousiidha yookaan immoo nama guddaadha, nama dhageettii qaba jedhu na argaaf bira dhaabatu wanti jedhu hin ta'in, nama haqaaf dhaabatoo taata, nama haga inni haqa qabu hin jiru miidiyaa kanarratti. Haga asirratti dhufetti an hanka arge jechuudha. Nama dhugaaf dhaabatu, nama miskiinaaf, nama isii gadiitiif dhaabatu jechuudha. Kanaaf nu waan biraa yoo dhabne, ka biraa yoo simantii jedhellee, warri mana madaamii jirru keessattuu miskiinan akka keenyaa kun yeroo hunda si faana jirra. Waan biraa yoo dhabne yaadan du'aayin, wallaahi waan biraa yoo dhabdan du'aayii godhaaf, garaa qulqulluudhaan du'aayii rabbii kadhadhaaf. Wallaahi laazim yeroo akkanaa kanaaf isii fayyada jechuudha. Wanti hundi waan ati badii qabduufi miti rakkoon kasarra ga'u sii galee. Badii qabaattee yookaan bakka rabbiin nama ofii jaalatu fattana. Rabbiin nama ofii jaalatu rakkisa. Nama kaan qubaa iyyuu hin qabu. Yookaan abaaree baluu maali, rabbiin nama ofii isaatii jaalatu fattana malee nama kaan hin argu rabbi. Kanaaf fatanaan duubni isaa milkiidha. Duubni isaa gammachuudha. Rabbiin gammachuutti siif haa jijjiiru. Akkuma garaa keetii siif haa godhu wallaahi. Imimmaan kee akka abbuma feete yaasaa oolti sun guyyaa akkanaa kana si biraa dhaabbatu. Rabbi ani ninja nam miidiyaa kanarratti namni haqa kee wanti dhabee hin jiru. Kanaaf rabbiin si haa kaffalu. Jazaa kee, haqa kee rabbiin siif haa deebisu. Hundaa keessatti jechuudha. Waan biraa dhabdan du'aa godhaaf. Namni akka kufeetti hafu tokko hin jiru. Ilmi namaa kamuu hin rakkata. Dhugaa anillee uummata kiyyarraa kanan barbaadu yaani garuma qulqulluudhaan na eebbisa. Oromooti garuma qulqulluudhaan milkaa'ee jaatu na eebbisa. Leesh beektu, ergan biyya kana dhufe ani qormaan irraa dhaabachuu dhufee jira bakka jechuun akkuma nagaa ta'u, akkuma milkaa'ina argadhu, waan biraa miti, milkaa'uunuma akka argadhu, jireenyuma kiyya keessa milkaa'inni akka naaf jiraatu na gargaaraa miti kanan jedhu. An du'aa naa godha, du'aa bakka ani kana fedhu, du'aa akka amantaa keessaniitti waaqayyo naa kadhadha, milkaa'ee haadhoo koo naan jedha. Dhugaa maybe nama muufachiisee hin beeku an. Namni natti muufatee hin jiru. Yoon tariitii nama odoon beekin nama muufachiisellee jiraate, dhiifatama guddaatiin dhiifama waan godhu. Rabbani baay'ee qorameera biyya kana keessa, biyyaanni lubbuun tiyya lubbuu namaa caaltee kan jedhu jira, siiqee jira. Dhugaa ijoo rabbi isinitti agarsiisu, mana duwwaa keessan jira, mana duwwaa, mana humti keessa hin jirre keessa. Nama gaddisiisa namni namaaf riqicha ta'e yoo akkana gaddeebi'ee saree ta'u. Ani biyya kanatti sareen ta'e, dhugaa waaqayyoo. Ani Oromoo tiyya sareen ta'e biyya. Ganni akkana hin jedhin, waaqayyo guyyaa qaba hundumaafuu. Ganni eetti homaa yaadi saruu hin darba wanti hundinuu. Si bira jirra ganni, waaqa gaditti namni hundi si bira cinaa jira. Galata jedhi bakka hunda caala, yaa waaqayyo galata kee waan gooteef qabda jedhi. Yoo humna qaban ganama qoramuun waan gaariidha. Galgala kee maaltu beeka ganni? Har'a argite malee boruu keen argita? Boruu bakkam akka geessu beektaa? Inni isuma har'aa kana laalin, isuma ji'a takka qorumsu yeroo kanaa bichaan laalin. Fuuldura kee waan bakka ati waaqayyo siin ga'u hin beektu. Innaa jabaadhu, jabaadhu, of jabeessi. Jabduudha. Shi lubbuuti eeganiiti. Si bira jirra waan hundaafuu. WhatsAppii sagalee si waraabee wanti namaaf yoo busy waan taateef hin deebistu. Jabaadhu shi lubbuuti. Adaraa kee ilmaan kee hin buusin. Waaqayyo fuulduratti malee nama fuulduratti miti. Ilmaan kee kan buustu. Beektaa? Waaqayyo dhiifama isaatiin guyyaa tokko hunduma keenya yaada. Hunduma namaatu uffata gadi qabe malee keessi isaanii keenya gurraacha'ee jira. Shi gani jabaadhu. Ganni ila wanti ati gochuu qabdu, obboleetti tiyya na dhageeffadhu. Jalqaballeen ilmi namaa kun qoramaadhaan ima qorama. Haa ta'u malee akkuma obboleettiin teenya kaasuu yaaltetti, rabbi gaafa nama tokko qoru waa malee nama hin qoru. Fuuldurri kan kee gaarii ta'uu agarsiisa. Obsi, waa hundarraa yoo obsite galma qaqqabuu dandeessa jechuudha. Akka har'aa kana hin jirtu, boru jijjiiramuu dandeessa. Ammallee qoramiinsa yeroo hedduu sitti dhufu keessatti gammachuudhaan fudhachuu qabda. Waan Waaqni godhe jechuudha. Kanaafuu kanaa gaditti immoo fayyaa qabda. Caaltuun fayyaa. Rabbi gad naman oofini, Rabbi akkana naman godhini, Rabbi saree naman godhini, biyya kanatti sareen ta'e Rabban. Rabbi saree naman godhin Waaqa. Mattu dawwaa keetidha. Biraa keessa wayii. Haadhaallee laalee gidduu baay'ee nama. As kennee natti kenni mees. Waanuma hundaafuu yaa uummata koo, inni guddaan lubbuudhaan bahuudha miti? Lubbuun nu baateetti, kalaas. Lubbuun nu baateetti, lubbuudhaan bahuudha. ሌላውስ ከሊወል xoosii keenya fudhattee adeemtu. Xoosii fudhattee. Akkasii isiniin jaa, Oromoo tiyyaa, baay'ee yaaddeenaa, lubbuun jirraa, hin qoramne malee. Rabbani abdaariin biyya tanaa naaf hin taane, Waaqaan. Biyyi tun naaf hin taane, kalaas. Na qorteetti biyyi nama lubbuu tiyya fudhatte xiqqoo turte. Rabbi biyya tanatti lubbuu tiyya ba'uuf deemaan. ምነው ይሄ ሁሉ ፈተና፣ ይሄ ሁሉ ፈተና፣ qormaanni kun hundi maayin kana wan jedhe kana, kana wan jedhe kana, kana wan jedhe kana, kana wan jedhe. Amma immoo bakka ol jennee ija ol qabannee jennutti ijoo nama jaamu, nama dabbara dhugaa. Meekkisa sanas darbi dubaaba. Takka tiisi xiqqittii san takka takkas darbi, harka keenya iyyuu harka namaan fakkaatu kun nurraa baala. Saree naman godhi, waa saree taane dhugaa. Akkasii uummata, een sin galchuu ola sin galchaa qaa fachaamee sin hin galchaa. Sin hin galchaa qaa, Oromoo tiyya, qaa sin hin galchaa. Dhiifama ishee Rabbi bilbilallee kaasaan turre. Ijoolleen baay'een naa bilbiltanii jirtan, namoonni baay'een baay'een bilbilli na bukkeen turre. Na biran turre bilbilli xiqqoo ishee. Namni yoo sammuun isaa nageenya argate bilbila si nama si yaadata waan ta'eef, sammuun illee nageenya nan qabdu, sanumaa bilbila kaasuu didee, bilbila kaasaan turre, dhiifamaa. Nagaa koodha, lubbuun baanee nagaa qabnaa, inni guddoon lubbuudhaan jiraachuudha. Saree taanullee lubbuudhaan baanee irra homaayyuu miti. Waaqayyo beekadha. Gooftaan beekadha waan ta'eef. Borus immoo guyyaa biraati. Borus qanii biraati. Boru gaafa biraati. In darbaa, Waaqayyo nama jaalatu qora waan ta'eef, biyyi Dubaay inuma qormaa tanatti baay'iste ana baay'isee. Rabbi. Biyya kana dhufee takka nageenya argadheen beeku dhugaa Waaqa. Ji'a 3 kana takka nageenya hin arganne. Tokkoon asin jee, tokko asin, tokko asin, asin jee, tokko asin. Amma mulumaayyuu ibiddi nutti qabatee kunoo ciincoofnee oollee, bakka tokkotti saandushii taanee oollee jechuudha. Biyyi nagaadha jennee nuti akka saree walitti galagallee yeroo ququucarree teenyu, anuma ibiddi nutti qabate bichaa agarre, anuma ciincoofne bichaa agarre. Rabbi nu baasee baanee irra achi keessa. An fuulduraan dhuftu immoo yoo Waaqayyo makadha bannaataa tolchaa too du'aayii naa godhaana akka amantaa keessaniiti. Rabbi qormaata sirraa fageessu naan jaa. Rabbi balbala kee siif haa banu naan jaa dhugaa. Karaan kee siif haa banamu naan jaani. Tanuma fedha baqqaan. Tanuma naan jaa, Oromoo tiyya, Waaqa. Garuma qulqulluu keessanii Waaqni balbala kee siif haa banu naan jaa. Rabbi.